Warri nu barsiisan baga jiraattan. Waanan miira keessa galeef waa baay'ee dubbachuu hin danda'u. Silaa gatiin uummata Oromoo biyyattii kana keessatti kana ta'uu hin qabu ture. Warra nu harkaa nyaatetu nu nyaate. Warra nu harkaa dhugetu nu dhuge. Dhiiga keenya dhuge. Waa tokko ragaa isinii ba'a. Kaleessi har'a miti, har'i kaleessa miti. Gaafa Harargeetti luka cabsan Wallaggatu okkola. Gaafa Ambotti ajjeesan Shaashamanneetu gumaa ba'a. Ummanni Oromoo durirraa kaasee durirraa kaasee biyyattii kana keessatti waan inni ta'aa dhufe Oromoodhaaf haaraa miti. Oromoodhaaf haaraa miti. Biyya abbaa keenya irratti ajjeefamuun, biyya abbaa keenya irratti hidhamuun, qe'eef qabeenya keenya irraa biyya abbaa keenya irraa nu godaansisuun nuti namatti darbinee miti. Qe'ee namaas dhaqnee miti. Qe'ee keenya dhufani. Ummanni Oromoo immoo Ummanni Oromoo ummata Oromoo fi Oromiyaa irraa miti, daangaa Oromiyaa irraa miti, daangaa Itoophiyaa irraa iyyuu diina tiksaa ture. Daangaan Itoophiyaan guutuun ishii otoo lafti gadi fageenyaan qotame lafee Oromootu ba'a. Daangaa Itoophiyaa tiksuuf jecha. Akka namaatti abshaalamuu dadhabnees miti, beekaa dhabnees miti, gootas dhabnee miti. Numa wal sakaala ture. Dhugaan sinitti hima. Jireenya gadadoo akkasii jiraachuun keessan gatii qaba. Amantanis amanuu baattanis boruu ifatti baatu. Warra kaleessa dargiin ayyarii irraa boombii tarcaasaa turetu har'a aangootti bahe akkas nu godha. Warra xiyyaara dargii baqachuudhaaf dhagaa kaabaa jalatti baqachaa turantu qabsaa'ota Oromootu dugdatti baatee Araat Kiiloodhaan ga'ee har'a isaan abbaa meeshaa ta'anii nu fixaa jiran. Kana dubbiin achi qabaan as qabaan hin barbaachisu. Kana uummanni Oromoo hundi hin beeka. Gumaan ilmaan Oromoo, dhiigni ilmaan Oromoo akka dhangala'etti hin hafu. Abadan hin hafu. Kun jiruus miti jiruu akkasitti itti hin fuftan. Qabsoo kaleessa qabsaa'onni keenya wareegama barbaachisu kaffalanii asiin ga'aniiru qabsoo. Dhaloonni kun immoo qabsoo kana fiixaan ba'a. Fiixaan hin ba'u taanaan immoo biyyattiin kunis nagaan taata. Ammanuma. Nuti akkasitti jiraannee isa dhumaa kanan sinitti himu uummanni Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti isin quba qaba. Isin quba qaba kana beekuu qabdan. Kanan ragaa isinii ba'a. Uummanni Oromoo bahaa dhiya kibbaa kaaba hundi isaa isin quba qaba. Wareegama barbaachisus kaffaluudhaaf uummanni Oromoo yeroo durirraa caala ammatti tokkummaadhaan wal hidhee qabsoo finiinsaa jira. Rabbi dhugaa keenya hin gatiin. Rabbi dhugaa keenya hin gatiin. Nuti biyya namaan deeqne biyya biyya keenya irratti jiraachuu dadhabne dhabbi rabbi dhugaa keenya hin gatiin. Ammanuma na of galchaa nagaatti.